14tti ilmii barachuuf jecha rahala ila al-Hijaaz ila bilaadi al-Haramayn al-Shariifayn, gara Hijaaz godaane, ardii ganda Nabi Muhammad itti dhalatan Makkatal Mukarramaa fi ganda Nabi Muhammad itti baqatan Madiinatal Munawwara, Makkatal Mukarramaa wa Madiinatal Munawwara. Akkuma achi dhaqeen sheekni inni jalqaba irraa qara'e aalima guddaa beekamaa saahiba Imaamu Ahmad, Isaaq ibn Raahawayh, Raaha Wayh afaan warra Faarisi, ulama'a gurguddaa ummata Muhammad irraayi, saahiba Imaamu Ahmad, isaanirraa ilmii qara'uu eegale Muslim. Waltaqaa ma'a imaami ahli sunnati wal jamaa'a Ahmad ibn Hanbal ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu rahmatan waasi'a, isaanirraallee ilmi dhuge, Imaamu Ahmad irraallee. Biyyoota akka Hijaaz, Hijaaz jechuun har'a ardii Su'uudii jedhamtu tan gadaa duraanii Madiinaa fi Makkaa fi wamaa hawlahaa, waan naannoo sanii jiru hunda ammattu Hijaaz jedhamuun beekamti, haga naannoo Jiddaa, galaana Bahr al-Ahmar, naannoo Yamanii jala gahutti. Kana keessa deeme. Madiinaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dhufee ulama'a Madiinaa Rasuula Rabbii yeroo san jiran irraallee ilmii qara'e. Muslim hojii dalagata. Harka namaa eeggatu. Hojii dalaguu fi ilmii qara'uu wal harkaan dhoyne, akka namni gariin sehee har'a waggaan 30ni ilmii keessa dhumee gaafa inni ganda galu duniyaan hin dalagatamne, jaartiin hin fuudhamne, manni hin ijaaramne. Qur'aana yookiin kitaaba waggaa 30 hadaamii fi muka jidduu osoo deemu fixe lafa kaa'ee gabaa seena. Gaafa san irraa ilmiin irraa godaanuu eegalti. Muslim bin Hajjaaj dubbiin akkasitti harkaa wal hin dhooyne. Osuma ilmii qara'u, osuma hadiisa Nabi Muhammad funaanu biznesa keessa jira. Muslim wa kaana yabii'u al-khazza wal-libaas. Uffata moofee, uffata akka salbaaja ammaa jennuun kana biyya tokko irraa biyya tokko deemaatiin naggaadaa ture. Karaa irratti ulamaa argaterraa hadiisa dhugaa funaanataa, tan beeku namaa qicaa nama barsiisaa addunyaa keessa deeme. Rahala ila al-Iraaq kamaa rahala min qablu ila al-Hijaaz wa rahala ila Misra ummu duniyaa, gara Masriillee imale. Waltaqaa ma'a sheekh, sheekota ulama'a gurguddaa gadaa saniitii wajji wal gahe. Muslim akkuma inni sahiha isaa keessatti gabaase sheekota 220 irraa qara'e. Xabii'aa isaatti baay'isuu caala qulqullummaa jaalata jedhan. Waan nyaatu keessatti, waan uffatuu fi gabaasa hadiisa Nabi Muhammad illee sallallahu alayhi wa sallam, yanzuru ila aljawda, qulqullina, quality wantichaa irra xiyyeeffata. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hojii qulqullina qabu, quality bareedaan hojjechuun ibaadaa akka tahe Nabi Muhammad nu barsiise. Hojii kamuu dalagi, waan Rabbi hayyame haa tahu. Garuu waan hojjettu san qulqullummaan, hojjetaa mootummaa taatee ummata tajaajilta, aalima taatee hadiisaa fi Qur'aana Rabbii ummata addunyaa keessa raabsita, hojjetaa dhuunfaa mataa keetii taatee hojii xixiqqoo qabda ta'a. Garuu waan dalagdu san wayta mana ijaartu hojii quality qabu ijaaruun, wayta uffata hodhitu bifa bareedaan hodhitee baasuun hojii ibaadaa irratti ajrii argannuu Nabi Muhammad nu barsiisan sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha yuhibbu idhaa amila ahadukum amalan an yutqinah. Rabbiin yeroo isin hojii tokko hojjettan qulqullummaan hojii san raawwattan Rabbi ni jaalata jedhan Rasuulli. Ni jaalata jechuun ibaadaa. Ibaadaa jechuun waan Rabbi jaalatu, min al-aqwaali wal af'aali, gochaa fi jecha irraa waan Rabbi jaalatutu ibaadaa jedhama. Kanaafuu hojii kuwaalitii, qulqullina qabu dhiheessitee gabatti, ummatatti, seenatti dhiheessuun, hojii dalaydu san irrattis qulqullummaan ati hojjattu sun ibaadaa keessatti gahee ol'aanaa qaba. Mindaan immoo Rabbiin bira. Muslim ibn Hajjaaj hedduminaan sanada keessattis, uffannaa keessattis, hojii hojjatu keessattis qulqullummaan beekama jedhan. Wa kaana sakhiyyan rahimahullah. Arjaa ture. Hattaa Imaamu Dhahabiin gadaa isaa keessa namni haga isaa waa sadaqatu hin jiru jechuun Siyaru A'laamin Nubalaa'iin keessatti dubbata. Muslim. Sheekkota 220 irraa hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara waggaa 20 jalaa erga walitti funaanate, bada'a gattaa'e. Funaanee hin dhiifne. Akka nama garii, akka sheeka garii, akka aalima garii waggaa dheeraa ilmii walitti kuusee tuulee, akkasumatti hulaa itti cufee biraa qabritti hin galle. Namni ilmii qara'ee, barumsa baratee gadi bahee ummata hin barsiifne akka nama suuqa yookiin moolii yookiin mana hojii guddaa qabu ka meeshotiin hundi keessatti argamu walitti funaanee, moolii guddicha, suuqa guddaa, dukkaana tokko booda balbala itti cufee biraa deemeeti. Yookiin namni ilmiin qara'ee hin barsiifne bishaan dhufee tuulamee haroo fakkaatee keessa taa'u. Wanti hin yaade garuu ni ajaaha, raammoo fi raachatu keessa baay'ata. Yoo yaa'e bishaan, ilmiin yoo yaa'e, aalimnis yoo yaa'e, biqilchee daraarsee addunyaa bareecha. Dubartiin teessumaan tolti, ibiddi teessumaan tolaa, lugni sodaattuun namaallee teessumaan tolti jedhan. Waa sadii immoo deemsaan tola jedha Oromoon. Aalimni deemsaan tola. Deemsa keessa halaalaa fi haraama ummata harkaa wal make isatu gingilchee qulqulleessa. Hayyuun deemsaan tola. Ummata wal dhabe, afaan wal dhaabbate, jiruu wal harkatti micciire isatu adda baasee jiruu bareecha. Bishaan illee deemsaan tola. Yoo deeme biqilchee daraarsee addunyaa kana lalisa. Kanaaf ulama'ni ilmii qara'anii balbala itti cufanii taa'an guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamu. Rabbi ilmii sitti kenne malee siin kennine haa raabsituufi. Ganda kee keessatti osoo ati argitu manni farshoo banamuun, osoo ati argitu namni hin salaanne baay'atuun guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata. Muslim ilmii qara'e lafatti hin ganne, gattaa'e kitaabaan barreessee. Kitaaba jechuun markaba guddicha qaroomina dhala namaa jaarraa irraa jaarratti fe'ee dabarse. Kitaaba keessatti hadiisa Nabi Muhammad walitti qabe. Muslim qulqullummaa jaalata jenne. Wakadhaalika shayni isaa Imaamul Bukhaarii Muhammad ibn Ismaa'iil rahimahullahu rahmatan waasi'a. Muslim miila isaa dachaafatee imimmaan Nabi Muhammadiif imimmaan duraan gadi naqaa ture. Yaa lahu min sharaf, yaa ulfina. Dubbii Nabi Muhammad walitti qabuuf ka faffaca'e walitti fiddee, isa dogongorri adda addaa karaa silsilaa warra hadiisa san gabaasuun itti seene irraa gingilchitee irraa dhahuun a'laa wadiifatin fi duniyaa, hojiin guddichi addunyaa kanaa isa. Hojiiwwan dhiirran ummata Muhammad ruwaatni gurguddaan ittiin beekaman sanada Nabi Muhammad, sanada hadiisa Rasuula Rabbii gingilchuudha. Wassanadu min khasaa'isi haadhihi al-ummati shariifa. Sanadni, sanada jechuun karaa hadiifni Nabi Muhammad keessa yaa'u. Weelkaa inni keessaa walitti naqaa, walirraa naqaa dabarsan jechuu. Akkuma ati birciqqoo xurii keessaa bishaan hin dhugne, warri waardiyyaa hadiisa Nabi Muhammad ta'an nama amala fokkatu, nama aqiidaan isaa jallatu, nama khalfiyyaan, backgroundiin isaa nama Islaamaan fakkaanne irraa hadiisa Nabi Muhammadin fudhatan. Dubbii Rasuula Rabbii tiksuuf waggoota 200 jala waan gahu waan dhufe gingilchutti gattaa'e Muslim Ibnul Hajjaaj rahimahullahu rahmatan waasi'a. Kitaaba isaa miila cabsee, maddaa isaa cobsee, kitaaba isaa keessatti hadiisa 4000, hadiisa meeqa keessaa cuunfe? Akkuma ulama'ni irraa dubbatan hadiisa 300,000 keessaa hadiisa 4000 cuunfe. Warri hadiisa 300,000 haffaze Imaamu Muslim qofaa miti, warra hadiisa miliyoona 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 haffazantu jiru. Sanirraa wa alaa ra'sihim, akka ummata Muhammaditti, kamaa qaala Dhahabiyyu, akkuma Imaamu Dhahabiin jedhe, Imaamu Daara Quxnii Ali ibn Umar ibn Ahmad ibn al-Mahdi rahimahullahu rahmatan waasi'a. Addaara Quxnii ka jedhamu waggaa 206tti kan dhalate, Bagdaad ganda Jirbii yookiin Daara Quxnii jedhamutti kan dhalate. Hadiisa 1,000,000 ol akka mataa qabu ulamaani hime. Imaamu Zahabii waan jedhe, Intahat ilayhi hifdhu ahli dunyaa, hifziin ummata Muhammad isarratti dhaabbate jedhe. Akka waan isarra dhaabbatee ka akka waan miimoorii ummata dhala namaa kana walitti qabatee ofumaa kuufatee jedha Imaamu Daaraqutniin. Namni isa gahu hin jiru ummata Muhammad keessatti. Itti aanuudhaan Imaamu Ahmad, Kamaa qaala Abuu Zur'at Arraazii, Abuu Zur'at Arraazii fi akkasuma mucaan isaanii Abdallaah dubbatetti, abbaan kiyya hadiisa 10,000 haffaze. Kuma bakka kuma jechuun 1,000,000 jechuudha. Wakadhaalika Abuu Zur'at Arraazii ashharu fi dunyaa min addunyaa. Akkuma Imaamu Zahabiin jedhan hadiisa 1,000,000 haffaze. Warroonni hadiisa dhibbaatama haffazan ka akka Abdallaah ibn Mubaarak 800,000. Abdallaah ibn Mubaarak kophaa isaatti sheekotii 4000rraa ilmii qara'e. Imaamu Al-Bukhaariin sheeka 1090 jala waan tahurraa ilmii sheekotii irraa hadiisa walitti qabe. Kulluhum yaquuluuna al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Wanni inni irraa fuudhe hadiisa aqiidaa qulqulluu. Ibnu Mandaan hadiisa 600,000, Imaamul Bukhaariin hadiisa 600,000 haffase. Akka isarraa himametti hadiisa 100,000 sahiiha mataa qaba, akkasuma hadiisa sahiiha hin ta'in 200,000 mataa qaba jedhe, walitti 300,000. Riwaayaa yookiin gabaasa birootti 600,000 mataa isaa keessaa qabaatu ulamaan ni himu. San keessaa garuu hadiifni inni sahiiha Bukhaarii keessa kaahee cuunfee keessaa gingilchee akka sistama mataa isaatitti ruwaata yookiin warroota hadiisa gabaasuun beekaman ummata Muhammad keessatti qulqullina sharxii mataa isaa kaa'ateen hadiisa 7563 ma'a takraar, ma'a ta'liiqaat, ma'a ikhtilaaf riwaayaatiin yoo walitti qabne hadiisa 9096 walitti qabe Imaamul Bukaarii rahimahullahu rahmatan waasi'a. Muslim immoo hadiisa 300,000 haffaduu wajjiin ka inni keessaa qulqulleessee gingilche hadiisa 4000. Hadiisa 4000. Bukaarii fi Muslimii wanni adda baasu ulamaa'ni waa gara sagalii dubbatu. Wanni Muslim Bukhaarii caaluun waan Bukhaariin Muslimiin caaluun. Lachuu wanti wal caaltu qabdi, garuu Bukhaariin irra baay'inaan waan Muslimiin caalu qaba. Wanni Bukhaariin Muslimiin caaluun tokko hadiifni kitaaba dursee katabuu. Dursee katabuudhaani. Lammaffaa, kitaabni isaa ka barraa'e 226, ka Muslim immoo 236 hijiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garaagarummaa isaa irra ture Bukhaariin waggaa 21, Muslim immoo waggaa 15 irra ture. Imaamul Bukhaariin Nabi Muhammadii fi Bukhaarii jidduu hadiisa 22 of keessaa qaba. Thulathiyyaat al-Bukhaarii ka jedhamuun beekamu seenaa keessatti sanada gurguddaa sanada Imaamu Daaril Hijraa Maalik ibn Anas itti aanee jechuun. Maalik ibn Anas sanadni isaa caali jiddan. Imaamu Maalikii fi Nabi Muhammadiin jidduu nama lama jira. Kamaa qaal sahii kitaaba isaa Muwaxxa'iin bantee yoo laalte. حدثني نافع عن ابن عمر عن صاحب هذا القبر. Akkasi barsiisa abbaa qabrii kanarraa jedha, nama lama qofa jechuudha. Bukhaariin immoo hadiisa 22 nama sadi qofa jidduu jira. Bukhaarii hadiifni baay'inaan thulathiyyaata jedhamuun beekamu kan sahiha Bukhaarii keessa jiru kan xariiqa Makkiyya ibn Ibraahimiin dhufeedha. An Makkiyya ibn Ibraahim an Yaziid ibn Abi Ubaydin an Salamata ibn al-Akwa' قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Thulathiyyaata Bukhaariiti. Bukhaariin kana Muslimi waan caalu qaba. Garuu Bukhaariin hadiisa isaa keessatti, sahiha isaa keessatti hadiisa cicciruun beekama. Alaa hasabi wa tartiibi abwaabihi. Fiqii beekama dandeettii beekumsaa Bukhaarii ka ifa bahe dandeettii baafata baasuu keessatti jedhan. Muslim immoo rahimahullahu rahmatan waasi'a hadiisa tartiibaan fidee qindeessee qulqulleessee kaa'uudhaan Bukhaarii waan caaluun qaba. Garuu baafata kitaaba isaa keessatti hin goone. Namni baaba gara 1300 ol kaahe Imaamun Nawawiidha. Rahimahullahu rahmata waasi'a. Kun seenaa keessi bal'aati. Imaamu Muslim ummata Muhammadii Sahiiha Muslim gumaachee addunyaa tanaa kenne. Wayta kuun waggaa 90 jiraatee, waggaa 100 jiraatee, waggaa 60 jiraatee jaakkettii fi surree addunyaa gubbatti dhiisee dabru. Markajii fi distii mana keessatti waxii itti godhatu duniyaa gubba dhiisee dabru. Wayta mobaayilaa fi kophee mana duniyaa gubba dhiisee dabru garuu Muslim. Sahiiha Muslim ummata Muhammad hundaa gumaachee duniyarraa dabre. Muslim rahimahullahu rahmatan waasi'a. Ardii afatee, samii uffatee. Haasawni afaan isaatii bahu haddathanaa, akhbaranaa osoo jedhu duniyarra jiraatee. Wakamaa qaala anhu ba'dul ulamaa, ulamaa'ni gariin wayta isa faarsan waan jedhan, magtaaba ahadan ahadan magtaaba ahadan fi hayaatihi qax. Muslim takkaa jiruu isaatti nama tokko hamatee hin beeku jedhan. Allahu Akbar. Foon banii Aadam dhiiga ilma namaa keessan taphanne, kanaaf Rabbi dhiiga banii Aadamii fi foon banii Aadam hunda keessatti Muslimiin hambise Rabbi. Hadiisa Nabi Muhammad 4000 cuunfee qulqulleessee kulliin isaa mata mataan warqii kan fakkaatu ummata Muhammadii hambise. Sahiha Muslim, Sahiha Bukhaarii wayta jennu kitaaba jarri barreessitee miti. Waan jarri leeysat min ta'liifi al-Bukhaarii, ta'liifa Bukhaariitii miti, walaakin wanni isaan achi keessaa qaban hadiisuma Rasuula Rabbii bakka tokko wali qabu malee waan jarri ofii barreessitee miti. Namni gariin maal jedha? Akkamitti kitaabni Bukhaarii, kitaabni Muslim Qur'aanatti aanee kitaabota qulqulluu jedhama yoo kan jettu taate, hadiisa Qur'aanatti aane jechi qulqulluun, jechi Qur'aana akka Qur'aanaatitti itti amanuu qabnu, waajiba isaa itti dalaguu qabnu, waan inni haraama godhe irraa fagaatuu qabnu jecha Rasuula Rabbiiti. Bukhaarii fi Muslim immoo waan sammuu isaanii keessaa bocanii miti. Jechuma Rasuula Rabbii san kitaaba tokko keessatti walitti qabanii ummata Muhammadii dabarsan. Homa tokko keessaa hin.